سيرون الرجال دقيقة صدهم كيستي بيا أمبايون هجن جراتشون هندن ديمو نمني دفكا سانيا الناس نمامتي ربين اللنسين قافة دوتي هم نتي مالين قوتي جا دفكا خي دفكتي نياتي مو مالك أمتا نياتي جيسي قافة وري مالك أمتا نياتي ربي دراي سنابا سوغو يابورو نتيجر وري دلقني دفكا خي نيانو نجان الرجل الذي برات دلينون انتين خخراهم نخينيا ربي نتنون قافتو يجو داهم نخني فيانو خني قالت سا ربي هم نتين يرانون أقبسين ربين فولنا ما تسلون دابين نامو ما تشوفاه فولنا ما دابين فولنا ما عذابا وبليين كينيا خبيان باخيسة بجار باك أخيسة ركتشا جرانيس ربي ولين هاد أبتو إذا ما خيني ربي هاد أباسو ركتا خيني ركو أباسو ركوبستا خيني ربي أفيو فالمتا خيني ربي رأنسو وراك أساد بيشوف ربين هك أساني إفتا باسو فيه إلمان أرمو خم جل ما منهد أركتشا جران including our leaders hogganoota ABO rabbi mana dukanaat irraa guyyaa tokko ifa taabaasu mana ukkaamamaa qilleensa hin qabne irraa qilleensa addunyaa taabaasu namni hanga dhumaa achitti hafun jiru numa baha guyyaa tokko gaafa guyyaan isaa ga'u waa sadii garaana nyaata ni bubbule tokko ni bubbule garuu akka malee naquuqee keessa hoo nama deesse jechuudha jecha hogganoota ABO hidhaa jiruun gantoota ifii booji'amtoota jedhame tokko kana lamata ilmaan Oromoo biyya ambaa keessa rakkachaa jiran Saudi Arabiyaa keessa mana hidhaati reefki bahaa jiru guyyaarraa qaamni isaanii miidhama adda addaa keessa seenee jiru sadaffaa rakkoo naannawa Soomaaliyaa deemaa jirtu ka lubbuun namaa itti badaa jirtu nama yaaddeessa nama jeeqaasi chaayennaan harree gurri tokkoo jedhan Oromoo dhoggaa jedhame ni cufti bakka jirru gurra ol qabna maaliif hidda dhalootaa kanaatu ajaa'ibaa hiddaatu dhiiga malee dhandhanchin dhiigu jaa Oromoon dhandhanchi yoo murte dhandhancha hiddi garuu yoo murte ni dhiiga hoggaa Oromoon bakka takka rakkattu nu cufti ni rakkanna nu cufti ni dhiphanna maaliif Oromoon yeroo hunda rakkatu Oromoota ka biyya ambaatti du'umaa Oromoota ka kabajaa dhabee sablate biyya isaatii fi biyya biraattis maaliif Oromoota kana if gaafachuun nurra jiraata tokko gaafa Afrikaa keessatti ummanni kun ummata bal'aadha ummata guddaadha enna dhugaadha nuti saba bal'aa saba guddaadha sabni bal'aan guddaan kun maaliif akkanatti bakka yurroorrifama jecha kurreel gammachuu ayyaanaa jedhanii yaadadha Oromoo yookaan sodaatamee jiraachuu yookaan sodaachuu yookaan kabajuu Oromoo warri keessa jiraatuu fi ummanni hojii jiraatu lachuun agarru sodaatamaatis hin jirru kabajamaatis hin jirru jechuudha bara Jabuuti turranii yaadadha way back 1980s baqataa Oromootirra warra Amaaraatii turra kabajaa qaba kun dhugaa lafa jiru Soomaalonni kun hoggaa waan hunjaan habashida alam baawuttaa ganjaan Amaara baandiraa dhaabbataaf isin maaltu isinii jiraan hunjechaa turan arrallee tuffiinsan biyyoota ollaa keessan ni jirti tokko nutummaanu akka Oromootti biyyoota ollaati irratti hojjanne Oromoon kun ummata akkamii jenne biyyoota ollaa waan Oromoon taate ka hubachiifna natti hin fakkaatu maaliif biyyoota ollaati wajjin ummanni kee nagaan keessa socho'uudhaaf ummanni kee kun ummata akkam akka ta'e biyyoota san hubachiisuu sirra jira nuti hoggaa hedduu diplomaasii alagaarra dalagachuurra walirratti miila wal sakaaluurra dalayna ala baane dalaguurra walirratti shira dalaguudhaatti jajjaboodha nuti kun tokko waan habashaarraa dhaalli hedduutu jira waan habashaarraa dhaalleetu jira waan san hanga murree darbinutti if dura deemuu hin dandeenyu kanaaf
obboleeyyan kiyya yeroo hunda Soomaliin tun maal jetti yoo ifii wal nyaannaa jedhan hoggaa garuu diinni alaanuu dhufe tokko taanaa jedhan. Amma kaangirestitti magaalaan an jiru tana iman ilham tana agartan waan baharaat irratti jechi isiin jette Ameerikaallee dallansiise warroottan Somaliland Keeniyaallee dallansiise jechuudha. Waa'ee baharaa dhiisaati hawaashii gadu gana deeffannaa abjoochuu ni dandeenya namni abjuudha abjuu naman dhoorkitu garuu hojiin ni danda'amaadha. Hangas takka ammallee abjuun kaleessan dhaloota isaanii xixiqqaa kana keessatti illee meeyritee jirti jechuudha. Amma maaltiin kana jee gaafa biyya teenya weerarame jaan akkasii waliin dhaabbatanii waan hin qabnellee ni qabaannaa jedhan jechuudha. Nuti garuu odoo ummata tokko taanee jirru odoo Oromoodha waliin jennu hoggaa roorroon nu dhufte waliin dirmannu. Arra akka heddumina keenyaatiin akka abbootti amantaa hedduu qabnuun baqattoonni Oromoo baqattoota yookaan jireenya ofii fooyyeeffanne jettee ijoolleen Oromoo biyya Arabaa keessa jiraachaa turte mana hidhaa Arabaa keessatti akkanatti rakkatu turte sila. Abbootiin amantaa Oromootis silaa dhugatti dhimma hawaasa Oromoo isaan yaachisate. Biitit ijoolleen tun okkee mee Oromoon amantii adda addaa qabaa jennu ijoolleen tun 90% Islaamaa yennu biyya Suudii keessa dararamaa jiru. Abbootiin amantaa sheekoottan ustaadoonni arra ijoollee tanaaf dubbatanii ijoollee tanaaf fala kannuu hin danda'in waan ilmaan isaanii nagaan biyya keessa jiraataniif waan warri irraa dhalatan nagaan biyya keessa jiraniif akka fedhanii bahanii galaniif qaamni achi gubachaa jiruun keenyaa miti nun laaluu jechuudha. Dhiiga tokko inni Oromoo afaan tokko dubbanne inni ilmaan keenyaatu akkasii gubachaa jira inni sheekootiin teenya sheekootiin Oromoo ustaadoonni akkami galanii ciisan odoo reefki guyyaarraa mana hidhaa Suudii Arabiyaa keessaa bahaa jiru. Dilii takka maleedha hidhaman. Wan kiraayimin isaan dalaganii hin jiru. Yoo jiraate waraqaa biyya sanii dhabuu qofa. Okay? Arra ambaasiin Suudii Arabiyaa Finfinnee keessa jirti. Ambaasii sanitti iyyatanii namicha bariyaa ta'u qunsulee Itoophiyaa ambaasaadar Itoophiyaa kajoosanii iyyatanii tikeeta waan galchinuun illee hin qabnu yoo jedhan biyya alaa kana iyyatanii ammataan kiyya nama 15 tikeetanii mura. Tikeeta muraa ijoollee tana haa galtuu jedhanii islaamummaan isin barsiiftanii islaamummaan isin dhaadattanii tamire tami. Gaafa obboleessi kee tokko miidhame akka ati miidhamte laalii jedhamti. Gaafa obboleessi kee rakkate tokko akka ati rakkatte laalii rakkataa rakkoo baasii jedhamti. Ijoolleen tun nama ajjeefteeti maka hidhamte. Okay. Yaa bada zuruufa jireenya biyya isaaniitti ulfaateetu baasee achi geesse. Kanaaf sheekootiin Oromoo itti gaafatama jalaan baatan dhugaa rabbii itti gaafatama jalaan baatan. Ilmaan keessan biyya Suudiitti akka fedhanii qara'anii zeroo fedhan seenanii bahan garuu horteen Oromoodha mana hidhaa Suudii Arabiyaa keessatti akka ta'u jirtu laala. An 80 keessa ji'a 4 ji'a 5 hidhameen beeka biyya Arabaatti. Hidhaan yeroo sanii hidhaa nagayaati. Ta'arraa garuu azaaba jechuudha. Bakka ilmi namaa foonsaa ciccitu takka haanu dhagayamu. Kan Somaaliyaa keessa waan deemu jiru. Ummanni Oromoodha hoggaa wanni tokko mootummaan shiftaa kun biyya ollaatii hojii godhe ka revenge irra fudhatamu ummata keenya jechuudha ummata Oromooti. Abbootiin gadaatun to olii gayyaatee biitti nageette Somalilandis dhayxee biitti nagee marra nageettu nagayni kun eessa jira? Oromoonis nageen qabdu Oromiyaanis nageen qabdu. Oromiyaan saamamaa jirti Oromoon dhiigaa jira. Abbaa gadaa yoo mana keessa nagayni jiraate Oromoon nageen qabu. Oromoon biyya ollaattis dhumaa jira. Biyya isaa keessattis dhumaa jira. Dhaqaati biyya Soomaaliyaa ta'een gadda dhayxan san ummata Oromoo achi dhumu jiru kanaaf sagalee taha. Ummanni kun akkanuma ka'eetii miti ka dhumaa jiru. Social media kanarratti irra labsameeti. Fixaa ja'aniiti. Okay?
واني توكو شير قدين توري كايسين جينا صلاة اللي أجيسا جان أعوذ بالله من الشيطان أكمت إلمنا ما كسيت والواني قد دينك يلي كسي أجيسا جون دينك يلي يوم بوجي أكما بوجي ما تنك أبا ملي دينك يجي ريفنجون قدوان because it's an humanity نمو ما متيجو لنا مرة تجابون خناف شيكوتينيس بيسان اكا أمة أورمو خكنا الأمو جروحانا ربي جاس أقاليتاف دندي سنجي بوسا دبدن ilman keeysan gorsaati akka biyyaan baane akka deebi'an godha yeroo hunda lola cufa keessa dubartootaa fi ijoolleedha karakkatu kanaaf biitti nagee oromoon nagee oromiyaan nagee maal nagee khaytan nagee inni jiru nagee buusaa ummataaf sheekottiin teenya odoo oromiyaa keessa nagee inni bu'in odoo ilmaan oromoo fixaa jiran mootummaan kun tigraay dheexanii piis nagee uumnaa jettan nagee inni dura mana fiitirraa eegala ani saamiyaa manni xiyoo nageen qaban ollaa xiyya nagee godhuun danda'u dura mana xiyya keessa nagee buusuun narra jiraata ollaa xiyya nagee buusuun narra jiraata ganda xiyya nagee buusuun narra jiraata naannaan qubadhu keessa nagee buusuun narra jiraata manni xeetu ibiddaan boba'aa jira manni xeetu dhiigaa jira haadha oromoo dargaggeessa sii dhabaa jira oromoo mana hidhaa rakkachaa jira nageenyi ati mana kee keessatti hin buusin kama qalee dheexee buuftu kun nagee maaliiti kanaaf sheekootiin waan rabbiin je'e dalaga dabballee mootummaa hin tahina amantiin kophaadha mootummaan kophaadha amantiin sheekootiin jireenya hawaasummaa nagee hawaasa fayyaa hawaasa barnoota hawaasa malee dabballee mootummaa taatanii nama mootummaan cafaqaa oolu nagee dura nagee mana kee keessa buusi oromiyaan tamtu nagee qaba oromiyaan cufti dhiigaa jirti the nation are bleeding kami khati dheexee nagee buuftu nama mana isaa odoon qulqulleessin mana namaa dhaqeetiin qulqulleessa jo'an oromumaan arki jechuudha ka mana isaa keessa nageen buusin mana namaa dhaqeetiin nagee buusa jo dura mataa keetirraa jalqabda achi booda bakka biraa dheexee jechuudha kana kakaanii waa'ee qubee dhiyootana deemaa turte waan ajandaan taane hedduu ajandaa ta'a diinni yeroo hunda hoggaa waa godhuu barbaadu ajandaa gadhiisa kanaan hawaasa kan adda dhawa jechuudha mataa adda dhawa jarana rakkoo qubeen qabnu qubeeni qabna qubee biraa barbaachise gaafa gaafiin oromoo galma geesse oromoon abbaa biyyaa ta'e wanni godhamu hedduutu jira wanni irrinni jiru irrina guuttachuudhaaf jechuudha irrina tokko lama jennee gaafa adeemsi itti jirru kun galma gahee guuttachuu dandeenya arra garuu qabsoo walakkaa odoo jirru fiddanii burjaajii hawaasa keessan facaasina namoonni mul'adheettanii hawaasa kana duudaa garaan godhina rabbii keessanii ja'ati ifii keessan beekomtii mataa keessanii arkachuudhaaf jettanii dargaggootan burjaajeessina oromoon qubeen tunnuun taane qubeen jijjiiraan jenne kasabaatti taqabnu qabanne heegere itti guuttan waan tokko je namni dhiyootana dubbate tokko hawaa'ee qubee kanarratti maqaasan yaadadhu hisam professor assistant mo maali wanni isaa namni kun nama albuudaa wayirra hojjechaa ture kayoro tokko haati mana kiyyaa na gargaaraan dhukkubsatti du'aa na godhaa jee ture tokko jecha sadii jee jecha sadeen kana jecha abbii jeeni wali fida abbi yeroo tokko maal jee yooniin wallagga dhaqee na ajjeesanii jee gaafa oromoo mataa waliin dha'u barbaade gaafa wallagga target godhu barbaade akkas jee achi booda oromiyaa dhiharratti genocide gaggeesse jechuudha namni kun jecha akkamit dhimma behe bar qubeen tun baratamaa jirti keessa baratamaa jirtu arsii fi booranaa fi jimmaa maaliif bakka sadeensa maqaa dha'u barbaade maal jechuu barbaadeeti kun hujii diinaa ajandaa diinaa tokkoffaa ta'u haasawa nama kanaatirraa baruu qabdan jimma waan harargeen dhabe waan kophaa dhabeen qabu arsiin waan booran dhabe waan kophaa dhabeen qabu tuulamni waan maca dhabe waan kophaa dhabeen qabu walloon waan karrayyuun dhabe waan kophaa dhabeen qabu harargeen waan iluun dhabe tokko oromoon ka kophaa waa dhabeen qabu waliin waa dhabne waan waliin dhabne sa waliin barbaaddannaadha arra garuu diinni ajandaa kana lafa kaayee to divide this nation dividing in rule
sirni adii biyya Afrikaa keessa gadiin geessaa ture. Ka habashoonni irraa dhaalanii Oromoon qoodaa turan arra dhalli Oromoo keessa deebisaa jira jechuudha. So we have to careful on this. Kan eeggachuutu nurra jiraata. Maaliif eeggachuu nurra jiraata jee? Qubee tana bahaadhii akka abaa kibba jiddugal itti barataa jirra. Baratameetu Oromoon hin xumuranne kana. Afaan fajjii lammeessaa fiduun dhiiga qubee tanaa jecha dhangala'e beekuun nurra jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u jee qeerroonii fi hayyoonni san dura lubbuu kannan cufti isaanii qubee tana sadarkaa amragee kana caalaan ga'uuf lubbuu dhaban. Yeroo san yoo irrinni jiraate irrina jalqabarra irrina ture fooyyawaa dhufe. Amma garuu qubee Chaayinaa taatu qubee Hindii taatu ta'isi nuuf hin darin beeynu miila lukkuu dila facee tokko nu gayyaaftan obboleeyyan kiyya. Maa confuse nu gootan. We don't deserve this. Okay. Bakka ijoolleen xixiqqoon biyya alaatti dhalletun amma kaatee qubee afaan Oromoo barachuu jirtutti another problem ammas. Ijoolleen asi dhalattetu nu maal nuun jetti. Kana itti yaaduun namarra jiraata. Hawaasa keessa gadhiisanii diigomsa hawaasa odoon afeerin wanni kun waa lamarraa ka'e je'ee yaala. Tokko gaafiin Oromoo afaan Oromoo afaan dalagaa haa ta'u afaan federaalaa haa ta'u tole. Afaan federaalaa san godhuudhaaf irra hojjetamaa ture. Namichi amma Oromoon irra qabsaa'uu qabdu Biraanuu Naggaa kan jedhan kun qabsoo Oromoo if booda deebisuufiin qabsoo seenee je'e. Oromoon amma 16 haga 70 ilaalchisaa tokko je. Na yaaddeesseetiin qabsoo seenee je. Hoggaa dura eegalu ministeera barumsaatu shoorarkaa kana fideettu shoorarkaa barumsaa. Amma afaan Oromoo high school ittiin baratiin college ittiin baratiin wanni deddeemaa jiru ni jira. Maal godhu irra jiraree waan kana akka afaan kun lafan qabanne ummata kana cabsuuf afaansaa cabsu waan ta'eef akka afaan kun sadarkaa federaalaatti hin baane horiin guddaan irra dhangale akka Oromoodhaan burjaajeessan. Dhumarra maaltu ta'uu deema? Oromoo afaansaa centralized hin taane afaan federaalaa ta'uu hin danda'u qubeen kuni haja'uun isin dhufuu deeman jechuudha. Kana eenyu keessaan hojjetan? Oromoo keessaan hojjetan jechuudha. Yoo kana hin tahin waan yeroon isaan eeggatin waan Oromoon irratti mari'atin sabni nuu godhaa hin je'in gabbaasanii ummata keessatti shoorarkaa uumuun sirrii mitiin jedha. Kan asittiin cufa. Kanarratti Guyyoo Waariyoo gaafii OMN amma kiritizimiin Guyyoo fi OMN irra dhiyaachuu jiru. Duraan dursa OMN instituushinii Oromooti. Ummanni tokko haa irratu haa jabaatu haa laaffatu instituushinii qabu ni jabeeffata. Diiguuf hin fiigu. Irrina qabu wajjin garuu irrina san ni sirreeffata. Yeroo hunda namni wahiin diiga jedhu nama Oromoo keessatti hokkara uumuudha. Instituutioniin Oromoon qabdu ha irrina hin qabne hin jiru. Irrinuma isaa wajji fudhannee fooyyeeffanna. Okay. Waan gaazexaa isaan tokko yaada isaa kannateef OMN irra duulu sirriidhaa miti. Kun habashaa gammachiisa mootummaa abbaa irree gammachiisa malee Oromoodhaaf bu'aa hin qabu jechuudha. Miidiyaan Oromoo jiraachuunu kana caala guddachuunu barbaachisaadha je'een itti amanaan. Guyyoon jecha je'en. Guyyoon akkana je'e je'amaa jira. Jarana guyyoon ilma Oromooti ilma keenya. Ka irraa dubbates waan Oromooti. Guyyoon yoo waa je'e Harargeedhaan waa je'e jedhan. Guyyoon yoo Harargee waa je'e ifiin waa je'e. Namni bahaatis yoo guyyoo waa je'e ifiin waa je'e. Wallaggi yoo Tuulamaan je'e ifiin waa je'e. Jimma yoo Illuun je'e ifiin waa je'e. Boorani Gujiin je'e ifiin waa je'e. Baale Arsiin je'e ifiin waa je'e. Walloon Karrayyuun je'e ifiin waa je'e. Ifumaan waa je'e malee nama waa je'een hin qabu. Okay. Ayyoon kee arra Oromticha macaa tokko arrabse ifiin arrabse malee nama biraan arrabsine. Akkasin maaliif hin hubanne? Guyyoo caala Oromoo taanii Oromoo fadoonna. Nu cufti Oromoodha. Yoo inni badii qabaatellee Guyyoo Waariyoo asirra balleessite dhiifama nu gaafadhu jechuunii qabna malee nama arrabsuun footoo gad qabuun sirriidhaa mitiin jedha. Kun ammoo ha inni faayidaa qabuuf diinaaf. Diinaaf faayidaadha qaba, diinaaf bu'aadhaaf qaba. Ammoo haasaa wasaasan dhaggeeffadheen.
warri jimaa qamaatanii mirqaantaniif warri dhuydanii machaatan je farshoos maqaadha jimaas maqaadha jechuudha. Jimaanis namni harargee bakka buufate ati xabaqaa jimaanuu ta'a namaan jeen jiru. Namni farshoo bakka buufate farshoonis ati xabaqaa naa ta'etteen hin jiru jechuudha. Ilma Oromooti waan Oromoo dhufe quuqame dubbate jechuudha.